Masaraan haaraan mootummaa Itoophiyaa ijaarsaa jiru baajata doolaara biiliyoona 10tti akka tilmaamamu ibsame. Piroojeektiin kun lafa hektaara 503 irratti kan ijaaramaa jiru yoo ta'u, masaraan bulchiinsaa Abiyyi Ahmad ijaaraa jiru kun edaama masaraawwan mootummaa isaan gurguddoo addunyaan caala jedha barruun Maartin Plaawutiin barraa'e. Masaraa UK Windsor, masaraa Faransaay Versailles, masaraa Ameerikaa White House, masaraa Raashiyaa The Kremlin fi masaraa Chaayinaa The Forbidden City jedhaman walitti eda'amuun masaraa haaraa bulchiinsa Abiyyi Ahmad ijaaraa jiru hin gahu jedha Maartin Plaawut xiinxala isaa kanaan. Ijaarsa masaraa kanaatiif namoonni kumaatamaan lakkaa'aman qe'ee isaan irraa buqqa'uu kan eeru barruun kun masaraa Presidential Complex of Turkey jedhamu kan magaalaa Ankaaraatti argamu dachaa 8 ni caala jedha. Bulchiinsi Abiyyi Ahmad waqtii gara aangootti dhufee kaasee piroojeektiiwwan jiruuf jireenya hawaasaa jijjiiruu keessatti gahee hin qabne irratti fuulleffatee jira jedha xiinxalli gaazexeessaa Maartin Plaawut. Masaraa haaraa ijaaruuf baajata hangana gahu baasuun qabeenya biyyattii qisaasuudha jechuunis qeeqeetii jira. Maartin Plaawut yeroo uummanni biyyattii rakkoo hamaa fi hiyyummaa hojii dhabdummaa keessatti kufee jiru kanatti mootummaan bilisiginnaa piroojeektiiwwan qananii akkasii irratti xiyyeeffachuun uummataa fi mootummaan faallaa walii jiraachuu agarsiisa jedha. Piroojeektiin kun hawaasa biyyattii jalaa dhokfamus yaa'ii paarlaamaa biyyattii irratti gaafii dhiyaate hordofuun ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad masaraa haaraa doolaara biiliyoona 10tti tilmaamamuun ijaarsaa jiraachuu ifatti dubbate jedha. Muummichi ministeeraa biyyattii masaricha ijaaruuf baajata isin hin gaafadhu jechuun maddi faayinaansii piroojeektichaa arjoomtoota biyya keessaa fi biyya alaati jedhe. Piroojeektiiwwan akka muuziyeemii saayinsii fi teeknooloojii, paarkii Friendship fi kanneen biroo maddi faayinaansii isaa maal akka ta'e hin beekamu kan jedhu barruun Maartin Plaawut sababa ijaarsa masaraa haaraa kanaan rakkooleen uummataa fi namoota dhuunfaarra gahaa jiru olaanaadha jedha. Mootummaan bilisiginnaa baajata hangana gahuun masaraa haaraa ijaaruuf kan jalqabe ta'us dinagdeen biyyattii bututuun kufaatiif saaxilamee jira. Kasaraan waraana Tigraay qofti doolaara biiliyoona 28tti tilmaamamaan qaala'insi jireenyaa dhibbeentaa 37 qaalama ta'ee jira jechuun eereetii jira. Erga ministeerri muummee Itoophiyaa gara aangoo dhufeem dandeettiin waa bituu birrii Itoophiyaa dhibbeentaa 120 gadi bu'ee jira kan jedhu xiinxalli Maartin Plaawut warqeen gabaa alaaf ergamu daldala seeraan alaatiif saaxilamuun dhibbeentaa 59 hir'achuu ibseetii jira. Daldala seeraan alaam warqee kana keessaa qondaalonni mootummaa harka qabaachuu ibsee sharafni alaa biyyattii rakkoo hamaa keessa seenee jira jedhe.